Egaan ijoollee kan isin daawwachaa jirtan egaa kun qophii leelloo keessaniiti egaa qophii leelloo keessan guyyaa irraa isinitti tole paarkii Araadaa keessatti egaa barattoonni mana barumsaa garaa garaa irraa walii dhufan kan magaalaa Finfinnee keessa jiran jechuudha qophii adda addaa isiniif dhiyeessaatti kan isaan jirani. Egaa amma immoo qubee isaanii amma beekuu kan jedhu immoo isaaniin ni gaafanna. Kanaaf eenyurraa eegalu? Irraa eegalu. Tole. OBN gaammee naa qubeessitaa jechuudha. Utuu qubee isaan dogoggorin egaa qubeen afaan Oromoo yoo qubee isaa dogoggoran hiika biraa fidamni. Kanaaf sirriitti qubeessuun murteessaadha jechuudha. OBN gaammee naa qubeessita. O ba na ga a ma e argateetti harka rukutaafi sirriitti deebisteetti kan ittaan immoo mammaaksa jedheenyu naa deebisa. Ma a ma a ka sa a sirriitti deebistee mammaaksa jette sirriitti deebisteetti ma a ma a ka sa a mammaaksa sirriitti deebisteetti harka rukutaafi ka baay'ee gaariidha. Kan ittaan immoo Oromoo jedha yoo naa deebisa. Tole. O ra o ma o Oromoo o ra o ma o jettee sirriitti deebisteetti harka rukutaafi. Baay'ee namatti tola. Egaa ijoolleen kun qubee isaanii sirriitti beeku jechuudha. Kan ittaanu aadaa. Aadaa jedha. Sirriitti deebisteetti ijoollee kan isheen jirtu. Kan ittaanu immoo barnoota. Ba a ra na o ta a. Maal jedha? Barnoota. Barnoota jedha. Sirriitti deebisteetti hamilee. Inni ittaanu immoo qaroomina jedha. Qa a ra o ma i na a. Qaroomina. Qaroomina jettee sirriitti deebistee hamilee kennaafi. Baay'ee gaariidha. Hoolaa. Ha o la a hoolaa. Hoolaa. Sirriitti deebisteetti hamilee kennaafi. Ogbarruu. O ga ba a ra u ogbarruu. Ogbarruu jettee sirriitti deebisteetti gaa o jechatti shoodhamni jechi kun jechatti shooti. Jechatti shoo jechuun immoo jecha lama ta'ee hiika lama kan qabu ogbarruu jechuudha. O gaa ba a ra u ogbarruudha. Sirriitti deebisaniiti kan isaan jirani. Mee yeroo gannaa kanarra argamaa jira. Mee yeroo gannaa haala kamiin dabarsaa jirtati? Ani yeroo gannaa kanan dabarsaa jiru barnoota garaagaraa dubbisuudhaanii fi barnoota qo'achaan jira. Haala kanaan dabarsaa jiru. Ani immoo kitaabota na fayyadan dubbisaan jira. Yeroo gannaa kitaabota si fayyadan dubbisaa jirta jechuudha. Maal fa'aa dubbista? Kan kutaa shanii fi amma gara kutaa shanii waan ta'eef kan kutaa shanii dubbisaa jira. Kutaa shanii dubbisaa jirta. Baay'ee gaariidha. Meetoo gannaa kana akkamitti dabarsaa jirtu? Ani ganna kana kan dabarsaa jiru fakkiilee adda addaa kaasuudhaani bara darbuuttis barnoota barattu kutaa 8ffaa sababan ta'eef ministeeriidhaaf qayyabachaa kutaa 8 kitaabota adda addaa dubbisaa dabarsa. Ganna kana yerootti barattoonni barumsa isaanii cufanii bashannanidha. Ani immoo ganna kana kan itti dabarsaa jiru barnoota garaagaraa dubbisuun bashannanuun akkasumas immoo maatii hojii gargaaruun. Baay'ee namatti tola ijoollee egaa ijoolleen qaxalee kun yeroo gannaa yeroo boqonnaa kana haala gaariidhaan dabarsaa jiru. Maatii isaanii gargaaraa barnoota dabalataa kitaabota garaagaraallee dubbisaatti kan isaan jiran. Egaa isinis yeroo gannaa kana maal hojjechaa jirtu ijoollee? Maatii keessan gargaaruun dagatinaa kitaabota garaagaraa dubbisuun dagatinaa akkasumas immoo naannoo keessan bakka jirutti bakka bashannana garaagaraa maatii keessan waliin deemaa bashannanaa isiniin jenna. Qophii leelloo keenyatti fufee jira ammayyuu nu faana tura. Akkam jirtu
jirtu ijoollee ammaa kan isiniif dhiyeessu walaloodha. Mata duree walaloo koo Oromiyaa. Dachee magariituu hundaa Oromiyaa jiitu badhaatu albuudaa Oromiyaa jiitu badhaatu albuudaa. Kan nyaataaf dhugaatii bakkeen bashannanaa bu'uuraalee Oromiyaadhuma. Paarkii gaarreen Baalee sannatee fayyeetu paarkii Abijaataa ni afa baay'eetu paarkii Abijaataa ni afa baay'eetu. Awwaashiif Langaanoo hara Harammayyaa himeen fixu'aanoo Oromiyaan hayyaa. Walaabuudhaa madda handhuura beektotaa buqqaasina gadaa haadha ogeeyyotaa. Helleedhaaf shagooyyee dhiichisaaf ragadaa tirriidhaaf shinooyyee kunkummee furrubbaa. Burqaa dimookiraasii gadaa fakkeenya addunyaa badhaasoof qeernaasii qabeettii hundumaa kan kana qopheesse Moonee Biqilaati waan dhaggeeffataniif guddaa gala. Mata duree walaloo koo qubeen koo addunyaa babbareechee dhabe sagalee naafumaa yoon bareechee waame sagalee wal kuusee jechoota naafumaa achi irraa ka'ee maatiif ollaawama. Qubeen koo quba kooti quba koo shananii qubee dhiigaan dhufe waameen qufneani jedheen jalqaba afaan koo saaqadhee baaba jedhee tawwaama beekumsa gonfadhee carraa argadheera tan fayyadama daadamummaa caalatti natti dhannamama. Ergaa koo ganamaa yaada koo kan beektu fageessee yaaduudhaaf kennaa qubee kooti ganamaan jalqabii ati yaa barata haala mijeeffadhu barata ija koo naaf bante safuu yaa barnoota jabaadhu baradhu ati yaa barata kallattii koo baruu situ naaf karaarse laaluu gama afaan koo situ narraa baase milkiin naaf qajeelaa yoonan si qabaadhe tusiin boonaa bagan si qabaadhe ogeessa maraa situ qaree baasa qaroo nama hundaa situ dukkana ibsa riqicha beekumsaa kan irree ce'anii seenaa saba ofii kan itti beekanii taatoftaaf fala jirru situ galche toora ulfinaaf kabaja situ namatti toora. Wallaalummaa kiyyaa fatoo nan tuffanne xiiqii natti horte akkan hin laaffanne yaada kiyya beettee kan yaada naaf hirtu zaazaanis si wajjin amma lubbuun jirtu qubeen koo ani maqaan koo Hayyuu Takkaallinyi waan na dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Ijoollee maal dabarsaa jirtu yeroo kana naamusa keessan sirnaan qabachaa qo'achaa jirtu amma kana namni isiniif dhiyeessu naamusa yeroo boqonnaa keessanii maal dabarsaa jirtu ani kana nama dabarsaa jiru yeroo koo sirnaan qo'achaa jira yeroo keessan sirnaan qo'adhaa saniif barnoota keessan sirnaan qayyabadhaa ganama qo'adhaa sababni isaas namni qo'ate bakka guddaa ga'uu qaba saniif qo'achuu qabdu waan na dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Ijoollee akkam jirtu nagaa keessanii hundumti keessan mana teessanii qophii OBN gaammee daawwachaa kan jirtan nagaa keessanii hundumti keessaniyyuu amma kanan isiniif dhiyeessu gorsa ijoollee ganna kana warroonni mana teessan barumsa gannaas kan baratan yeroo boqonnaa keessanitti maatii keessan gargaaruun yoo wantoota garaagaraa argattan immoo kitaabota garaagaraa dubbisuudhaan hojii kalaqaa garaagaraas hojjechuudhaan gannana akka dabarsitan isiniif dhiyeessina. Kana kan isiniif dhiyeessee Dibooraa Ifaadha. Akkam jirtu ijoollee nagaa keessanii ani maqaan koo Sifanaa Lamuu jedhama. Ani OBN gaammee baay'een jaalladha. Sinoon jaalladhu OBN gaammee daawwadha. Haay akkam jirtu ijoollee maqaan koo Kennaa Keekirmaa jedhama. Kutaan koo sadaffaa baadha. Ani OBN gaammee nan jaalladha. Sinoo hin jaalladhu OBN gaammee daawwadha. Ani maqaan koo Daandii Waqtolaan jedhama. Kanan ta'uu barbaadu paayilotidha. Barumsa koottis cimee baradhee amma dubbisaan jira. Kanaafis akka koo paayilotii ta'uu yoo barbaadan cimaati baradhaa nagaatti. Maqaan koo Mooneerraa Taayyee jedhama. Kan ta'uu barbaadu dooktaridha. Akkam jirtu ijoollee nagaa keessanii ani maqaan koo Mo'aa Jaafaruun jedhama.
barataa kutaa 8ffaa barachaan ture amma immoo gara 9ttan darbaa ani koyyeetiin dhufee mana barumsaa koo koyyee lakkoofsa 2 sadarkaa 1ffaadha badhaasa kana akkuma argitanii kubbaa miillaa taphadhee kanan argadheedha fuulduratti taphataa kubbaa miillaa ta'uun barbaada. Lelo. Akkam ture irratti tole? Arra ka hedduu natti tole. Paarkiin Araadaa kana keessa meeshaaleen garaagaraallee jira. Akkasumas sagalee kan dhageessisan hedduutu jira kan ogaatti ittiin baratanii. Ijoolleen illee ogaatti warri jaalatanis warri jaalannes asitti dhufan. Sirriitti itti bashannanuu danda'u jechuudha. Sirriidha. Ogaattiin gosa barnootaa keessaa tokko waan ta'eef iddoon kun immoo meeshaalee baay'ee qaba kan ijoolleen ittiin taphatanii. Kunis immoo kan yaadamee hojjetame bifa saayinsawaatiin bifa guddina sammuu ijoollee ittiin guddatan wantoota garaagaraa keessa akka darbuu danda'aniin hojjetame. Egaa yeroo boqonnaa kanatti ijoolleen magaalaa Finfinnee keessa jiran iddoo hawwataa akkasitti haala gaariidhaan dabarsuu egaa qophii leelloo qophiilee hedduu qaba afoola qaba seenaa qaba aadaa qaba afaan qaba kanaaf waan guutuu hundumaa isaaniif dhiyeessine jechuudha ijoolleedhaan. Waan hedduu keessatti qabanneet ijoollee mana taa'anii daawwachaa jiran hundatti akka qophii leelloo daawwatanitti tolutti sirriitti dhiyeessanii jirra kun aanaa fi gammee paarkii Araadaa keessatti waliin bashannanaa jirra kaa ijoollee. Egaa ijoollee qophii keenyarraa waan hedduu akkasiin barattan egaa abdii guddaadha kan nuti qabnu egaa qophii leelloo irraaf qopheeffanne asirratti xumurra. Leelloo akka kanatti bareechee daawwattoota keenya biraan kan ga'aa jiran. Ogeessonni kaameraa keenya. Tasfaayii Fiqaaduu fi Abiyyi Qanaa ture akkasumas immoo ogeessota istuudiyoo mara taanes hin faana turre jaallattanii chaanaalii keessan OBN Gaammee waan daawwattaniif galatoomaa isiniin jecha. Irraanfatte. Konkolaachisaa keenya asin nu ga'oo. Konkolaachisaan keenya immoo Caalaa Dubbii Waaqiin ture. Egaa isaanii wajjiniin isin faana turre jechuudha. Jaallattanii qophii leelloo waan daawwattaniif galatoomaa isiniin jecha. Nagaatti ijoollee. Leelloo leellayyoo daawwitii hawaasaa agartuu ijatoo qarayyoota keessaa gaddaa fi gammachuu qabuu siniin ibsaa maalummaa saba koo si calaqqisiisaa. Adaatoo bareedduu miidhagduu lalistuu baajii Oromootaa hangaatu ibsitu har'aa fi borullee sitaan boonsiftu har'aa fi borullee sitaan boonsiftu.